Balaachoo dabaloo gudataan jedhama. Qorataa ilbiisota midhaanii fi qindeessaa adeemsa eegumsa midhaaniiti. Adeemsi midhaanii dhibeewwan midhaanii akkasumas ilbiisota midhaanii fi aramaawwan midhaanii rakkisoo ta'an midhaan irraa eeguudha. Teknooloojii adda addaa maddisiisuudhaan dhibeewwan ilbiisotaa fi aramaawwan callaasaa gadi buusuu danda'an akka inni gadi hin buunee fi teknooloojiiwwan adda baasee qotee bulaafis kennuu fi teknooloojii sana babal'isuudha jechuudha. Dhibeewwan midhaanii ilbiisotas akkasumas aramaawwan adda addaa adda baasuudhaan bifa sonaan adda baasee sarveeyiidhaan jechuudha. Adda baasee isaaniin dookumentii godheera. Dookumentii erga godhee immoo qamadii irratti dhukkuboota baay'ee rakkisoo ta'an irratti keemikaalota adda addaa verifaayi godhee gabaarra akka oolu taasiseera kaampaaniiwwan adda addaa wajjin hojjechuudhaan. Asittis immoo teknooloojiiwwan IPM yookaan walta'iinsa to'annoo ilbiisota, walta'iinsa to'annoo dhukkubootaa fi walta'iinsa to'annoo aramaa fa'aa hojjetee amma kaan babal'ina qonnaa harka jira. Kaan immoo qotee bulaan itti fayyadamaa jira jechuudha. Baddaa irratti dhukkuboonni baay'ee rakkisoo ta'anii fi qotee bulaa hudhaa kan jiran irra caalaatti oomisha qamadii irrattidha. Innis waagii keelloo fi waagii jirmaa kan jedhamani. Ammas immoo dhukkubni haaraan kan dhufeeru fuuzaarem wiilti kan jedhamudha afaan Ingiliffaan. Isaan irratti amma keemikaalota adda addaa verifaayi gochaa irra kaampaaniiwwan adda addaa wajjin keemikaalota baay'ee verifaayi gooneerra. Darbees immoo IDM yookaan walta'iinsa to'annoo dhukkuboota kana irrattis baay'ee hojjetamee vaaraayitiin akka seentiraattis dhukkuboota kana to'atan yookaan dandamatan isaanis bahanii warra fooyya'insa sanyii wajjinis isaanii wajjinis hojjetamee irratti milkaa'uu danda'ameera. Darbees immoo baddaa kana irratti kan rakkisu oomisha baaqelaa irratti waagii baaqelaa jedhama asitti yookaan leet bilaayitiidha afaan Ingiliffaatiin fi chookoleet ispoortiidha. Isaan baay'ee rakkisoodha. Dura sonaan adda bahee amma walta'iinsa to'annoodhaan adda baheeti amma qotee bulaan itti fayyadamaa jira jechuudha to'annoo isaa irratti. Darbees immoo dhukkuboonni garbuu miidhan baay'een jiru. Akkuma ilaaltan kun warra baala goggogsanii kana. Kanaaf isaan irrattis amma hojjetamaa jira jechuudha.